ليش انت قلت؟ Jaarsa kiyya biratti hin jira. قلت قلت. Dawwaqsi akka gootu san godhi. Tana akka nuti ايه دواسين بي خبرنا اكان سيقول من بي خبرنا. Mucaa kiyya daga darbe bajee sama mana kana baasuu deemtu fitiran mantara tana tana eekama sumaan natti gadi jira tana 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 kun kunuunsi. Eessa? Bakka buusi. Ilmoo tana qabu. Ilmoo haati. Wayi akka uummata kun okkeetti himeetiin dhufee hundi Ittiin deemu isaanii. Isaanii seeree nakkoolee isaanii waa hunda nakkoolee. Isaan ittiin deemu. Lammiin waan hin yaadun fara. Wanni yaaddu hin jirtu. Kanaara beeksisi. Waan nyaattu ta'e? Ani si jiraata deemaan ta'e. Waan geenye irraa jiran nama reesi. Gattaa'ee si jee. Namni tokko Hundeessu mucaan Mooses. Nusma. Isiin hin dhufettee kutiin nama Iddoo illee yaa kun haftee haa. Turtee jirti. Amma jaarsa mana killachaan irraa asuma mana kunis kiyya nama habte yoo mana isaatti immoo amantiin qabdu tolte kutte gurbaan ittiin dhufte rakkoodha. Fitinaan ta'eetii fite isii fitinaan isii yaataniin mana irraa illee na baafte kun warri mana akka itti nan jiru gartee maree arabaa asuma dhuftee akkasiin dhufte mee turte kan goonaan. Ammaan kana keetiin itti doggolee yoo isiin isaan isin jiraatte gartee miti. Ani isin dhiisu gartee Amantii miti. qabtuu ni fiti. Wallaahi tana takka itti irraa guutaan siin jee dhiisuuti. Amma mucuma kana akka abbaan asinitti na mucuma kana bichaa dhumse. Abbaan amma mucaa isii asin jiru irra dhufe nudumatti akkasi beeka saaraa. Isin yoo Xibaan ta'e akkana na gootee manarraa nama dhabaafte waan xibaan si dhufte naa sinaan qattu mana isaatti qindichaan ofii isin dhufte. Hin jechaan osoo laakiin isin dhuftiin jirettee kuttee miti. Ammallee akkamitti hin Reem deebiin. Dhuftu ganaan hin dhufaa intalti fayyaan qabdu. Ittiin dogolaa gammaa isin dogolaa. Baraachitee jirti bifa namatti godhattu likkiin jirtu hin dhuftu. Waan lafa lafanii isaan hin qabu. Mee akkam goon mucaa kana nu bira dhiiftee kutte mucaa kana abbaan ammoo asitti kan nu dhufe nu deessu. Akkuma humaan gaafataa waan isin deemtuu hin taasisu. Yaaboo amma. Aloo. Hayi taa'e achumaan kuttee hafte. Eessa dhaban? Eessa jirtaa? Dhufuttiin jira. Siif eenyu? Anuma qofaa. Tamaam deebii kottu iyyee. Hayyee tama. Na'ama akkaan godheen beekaa. Ati anuma amanu. Akkaan godheenis naa beekaa miti. Amma akiidanii. Akiidanii. Taakida. Taakida. Dhuftuutaa. Bakka hunda osoo hejjitaan ni dhufti. Mana kana beektu Ni beekti itti himeetiin jira bakka himeetiin jira bakka ni dhufti. Ani ammoo fitinaa ta'e gaafa gurbaa buute mana san geessite. Fitinaan ta'e kan warri arabaa kuuna guyyaa kana guutuu baatu malee deemu meeshaa hunda irra gataraa oolanii agarte. Hin agarre jedhanii ganama gisee deemtu. Si booda akkasuma meeshaa si gatara yaanii fadii deemtu shorroysanii hayyee isinirraa mana laala dayyoo kun manni kunis biyyaa kana dhufe. Duuba fitinaan ta'e narraa nagelaa isin haftu. Hayyee ammoo yoo sittis gurbaa sana amma qabdee Hin ilmoo dhufti hin fittu hin fittu bifa. Ante dantalti qabdaan qabdu. Hayyee. Hayyee agaraa malee. Asuma irratti hin dhiise. Ni dhufti amma karaa jiraachuu Isii isa bira jiraachuu isa bira jiraachuu. Hayyee. Ani sin Inni himtu sitti akkanuma fittinii mucaa kana lee isiisi wallahi mucaa kana bakka jirti mucaa kutaa kana dhaqee miti isiisi mucaa hiyyeetti mucaa si kan naa kottaa jennee miti bakka irraa dhuftu hunda gaafannee waan akka tuftee hunda gaafannee Hayyee akkas achi booda kana mucaa isin mucaa ittiin ijaarsan mucaa ni jira kottaa inni waliin gaatti cufu isiisi gorsa meetti bilbil Turtee jirtii bara meetti malee. bilbilamu. Hin taasisu. Aloo. Wani bara cufattee Ay wanni kana jedhan hin jirtu laata. Boori batteeme kun gurba fi jijjiirti waan isin jee amma mucuma sana kee qorfa sanatti qollafa mucummaan akkanatti mul'atu isa fidu jirti. Deemee itti qollafe hoo. Amma mucaa sanatti qollafee dhufa camlee. Haayatumaa si eegaa. Macca bena macca mana kanaa iddoo mana sana ilmaan kiyya hojii shaarara na baafte fitinaan ta'e bakka iyyuu nana qattu mee kamumaan ta'a. Amanii hin jedha amanii amanii. Mee amananta akka hin jirtu. Mucuma kana qollafadda kalaas amma isin dhufu jirteessa karaa kana jirti. Mee akkamitti eenyu? Laakiin isin mana kana akka mana kana beekte goyamti. Mana kana jinni qabdi akkamati gooteef jinni wani beekee jetti jirtu ammaa ta'e gani beekti manatti himette katti himtana fitti himma isa fitti wannummaa telefoona cufattee kun sana fitti girti rabaa sana qabatee Ibsuun jeenaa bisi. Mee maal gorsan beessa? Nama gorsa dandeessan bichaa. Siin beeksisa waan hin godhu. Seenaa. Ati maal deemu watta osoo tarwooti. Ajaa'iba qabdanii. Wayi. Maali hafuura nama kutuun na telefoona hangamaa gabbeetti gabbee jettanii gabbee maal? Mana kanaa maal gootan? Maal eegaas dhuftan? Lesh. Manni kiyya kunis gadi mataa himee wattu. Hay mana namaan taa'u kan mana keessa. Manni kiyya. Laa gattaa himee. Lakki salmaan ta'an mana namaan hin godhan. Gattaa hin siin jee. Manni kiyya Nagaan hafuura irratti kutin namitti. Manni kiyya gattaa. Ani waan hin gattaa. Gadi baata irra namitti Namni turasi. Intai sumi manni kan. Akkamitti teessita? Mana kan ulaan Manni kan. Daruu. Yoo. Gabbee. Ilmaan tiyyaa. Eegamee mucaan kiyya. Mucaan sirba kana gattaa. Na bira Jaas biratti hin dibadee deemee mi? Kanaas immoo naa kan naa deemuu badhaani. Lakki hin taa'u. Mucaan sirba kana gattaa. Kunis manni kiyya magattaa. Darbina. Hayyee ilmoota jalaa kan naa hin deema. Ulaan irraa banaan ulaan na cittanii hin jirtu. Gandaan hin beeku. Mana ijaan dhufe mana qaalichi mana seenu na dorgee maaniin gaa anumaan cullee kan itti fudhadhu dhabeet maaniin ijoolluma taaniin inni jiru jaamuun kin qonqolaan ofii kutulleen beekani ijoollumaan xaaqaadhaan ati xuxxa mucaatii fi huccuu abbaa lama kanaan egaa jijjiiru na kannanii akkasitti deebi'ee an manumaa karaa laalatiin manni nuna jira badeetiin ilaa isaa meeqaa deemu jira bara. Naaf inni ol nagarree. Nagara. Nagarree. Waan Wallaahi ol nagarree. Ittumaa himuun dhabduu ati. Maaliif itti himaa? Yoo fedhanii hin tamaatti hin beekamu. Akkam naan jette gaa iddoo Amma mana hin hin jenne. An karaa sulaan irraa banaan ulaa cufaan hin sodaatu. Saayii siin jeewu Manni kiyya manni kiyya Kunis kiyya manni. Ana karaa ilmooti jenaa kan naa Kunis manni kiyya. Hayyee ilmooti jenaa kan naa kan. Ilmoo teeraa. Ilmoo naasii fida. Naasii fida mucaan keessa jiraata. Ati immoo dilma kana muudhumatee biroo kan turte rafte. An ilmooti jenaa kan naa rafuudhaan fadaagalee irra ba'a. Galtee raftaa miti amma waan bakka dhufte nuu himi dhugaan siin kana mucaan. Gaafa dhumee narraa bakka irraa Namni kun oomishu. Isaa kana Isa godhagattee gurbaa sana godhagattee. An harka keessan hin tuttuqin harka keessan hin Lees. Maal si goone? Har'a akka taatee rafte isa fiddee rafte maal wallee ala jiraas mee ni gaafanna addaanii. Wanni kan Amma ilmoo naa kan naa kan. Naga Jenaa kan naa kan. naga mucuma sanuu yoo dhugaan ta'e siif kan. Ilmooti jenaa kan Yoo dhugaan ta'e fitnaan ta'e teessii baasni nabbee mana kana manarraa na baastanii mana kana na galchitee ammas ilmooti ilmooti jenaa jetta ilmoota maal sawta ilmoo siif kana usa baanii. Amma ilmoo takka dubbatu ilmoo tamas na bira keessa miti. Yoo dhugaan ta'e mucaa keessa kan yoo dhugaan siin kan fitnaan ta'e teessa kanaa bakka takka na jira nabdu manarraa na baaftan. Wanta gangoona kun rabbiin naa kan ilmooti jenaa kan naan ilmooti Nurraa osoo ilmoo siif kan nagatee maal siif kan Mucaan jenaaf jireen. Bakka irraa dhufte si gaafanne. Ulaan qollabtanii akalees akkasii na tumtee ati ammaan na tumuu beekta ansin sodaadhaa ati nan tuqin harkaan nan tuttuqin ilmooti jenaa kan hin alaatu. Siif kan nagatee mucaan Ulaan qollabtanii mucaan keessa nu nagarree gattee. Mucaan yabbaa dhufee bira ta'e. Inni gara abbuma sanii fuudhee nan fuudhee mucuma keessa nu nagarree. Haa isin godha nama gurguruu ilmooti jedhee gurgurattanii eessa geessitanii. Gattaa yaati mana siif ni bakka irraa dhufte hin himne. Ani waan takka naan himin naa kan nama maal jette. Gurbaadhaan isaaniitu na tumee manatti ulaana qollafee siirii isaanii nutti dalagu jira. Waa hundi himeetiif hin dhufe. Kanaaf kun alaal maraattuu himtee jirti waan. Waa hundi himee. Waa hundi himee. Waa hundi bagaan himee ilmooti jedhee. Leeshin tagtaa. Jaarsa biyya biratti hin jira. Gattaa. Gattaa. Waqsi akka gootu sun godhi. Kana akka nuti Dawaasiin hin beekaa baranu. Akkaan isi godhu hin beekaa. Mucaa kiyya mucaa kiyya daga darbe bajee sama mana kana kana baasu deemtu fitir mantar tana tana eekama sumaan natti gadi jiraata wanta Amma kun dhuunfi. Eessa eessa Bakka buusi. ilmoo tana akka Wayi akka ummata kun okkeetti himeetiin dhufee hunda Ittiin deemu isaanii seeree naggoon isaanii waa hunda naggoon yeetiin. Isaan ittiin deemu. Lammiin Nutti sin gandara baanu guutuu manarraa nu baafte maasi. Mana kana irraa na baaftan ilmaanii hojjise fitinaa ta'e siin na fide. Mana kana irraa hin na baasuun dhaqqabu. Irraan deegooti. Hin deebitee mimaas. Himeetii akka jette. Isaanii seeree naggoon jira. Isaanii na dawwaqsa isaanii maal wal beekni baay'ee kun amma sitti naa himte. Isatti moo? Isatti himee. Itti himee jeetiin ergee miidha. Mataa fayyaan qabuun tanaanii himti siin hin jenne akka reefu sitti dubbachite yeroo fitinaan ta'e san taana. Way akkama mataa narra caalaa. Gartee meenaa qaba. Amma akkam goona beeksisa. Dhiisi kanumatti haa teessu. Ni biyya na jechuutti. Waan hin yaadun fadha. Wanni nyaattu hin jirtu. Annaara beeksisiisi. Waan nyaattu fa'i? Qoonqoon hin jirtu. Waan nyaattu sana hin jirtu. Nutti akka hin jirtu. Ussafaan hin taa'e. Amma laalati. Mucaan nurraa irraanfattee. Irraanfattee. Waa'ee mucaan amma si marta. Maal? Hojii si ta'a. Mucaa tokko caanaa fi si bira dhabamsiin jiru. Nagaan jiraan. Anis amma jira. Mucaa tokko caafisiis waliin dhabamsiifneetuma galmee guuttannee anis yoo jiraadhadhee maan ta'e galmaan geenyee irraa jiraanna malee isi. Namni tokko jiru taa'e. Isii akkas goona malee amma furmaanni keenya tokko hin jiru. Furmaanni keenya tokko kana hin jiru. Gurbaa uttuma kana galchinaa isii kana akkam jennaan isii waan akkanaatiin deddeemanii jalaa garagalchine isii dhabamsiifnee immoo. Malee Amma karaa bareedaa. Akkas malee hin jiraannu kwa. Kun amma hin Akka inni gabbaatee gartee mijiti nyaatattee hin Alatti dubbanne. hin baafne. Hin baafne akkas goona amma. Akkas goona galmaan keenya. Amma anis yoo jiraadhadhee mana waan keessaa hafe galma waliin keenya. Akka goona.